بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، برمسك إنك جهفها كتاب عمدة السالك جدمه. قال المؤلف ابن النقيب المصري رحمه الله: ويندب تغطية الإناء، ويندب سنة وانغاري وانكرا جده تغطية الإناء، تقال دبول شلون الإناء قدع ميشا ميلكا وهو إما بهن أفاوى سنيهدون سنة إقرار رسول ربي عليه الصلاة والسلام وانغاري ويوغوتي أجري أرغتو خيودي سنين دي لأوفنه وانغاري رسول ربي أججه ميشا كيسن وقالا تكا أفان هدا تكا دبولا ننجده. حديث كيسة رسول ربي عليه الصلاة والسلام مال جدل: غطوا الإناء وأوكئوا السقاء وأغلقوا الباب. قداوة واستدم باتا أفان هداجه دبولاجه ميشا بلا تواتبو فتلي أفان هداجه هلوتي سنلي يرو رفسا هداجه هلوتي سمالي بلان ديننا. Akka rakkoon tokkolleen keessan buuneef, akka wanni hamtuun keessan buuneef hidhuun barbaachisa. فلو وقع في أحد الإناءين نجس توضأ من أحدهما باجتهاد وظهور علامة. فلو وقع أصوبئ في أحد الإناءين قد لما قلوا لما تأثرت كيسا قلوا لما تصحابتا قلوا لشو بشانتو كيسا جرها جنو قلوا سنلمان كيسا تك كيسا نجسني بوتي نجس نجسني يوبوئي توضعني ودعتا من أحدهما تكو قلوا سني تكا ودعتا باجتهاد ملا دعوته ملي دعوته كم نجسني قمنا راجعه قلوا قال نجسا أنت سنة كيسا بؤي ملي تام فكينا لكي كيسا بوني جده سكيسا بوني جدو سنين بشان سيتي ودعتشو دنديا رقو دنديا اتدم بهو دنديا جدو تون هو تإني ملان نجمني كيسا بؤي جده يادو سن بشان إسي كيسا جرو نجسا جده أكشد الرافقاتا جده باجتهاد ملا دوات اجتهاد ملا دوات وظهور علامة علامة أمني واسم اجتهاد سنة نمك أرقام سنة تجمع بها أكون كون نجسا آنو أكا أفاني في مالكو سنة كنا نجاسة دفتي سبوتو شينته وان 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 كنرت نمك أرقام سنة تجمع بها نجسني سنة كيسبو إمالي تان كيسبوني تنقل قلو جلي وعلامة تجمع بها مالا دواتي أما اللي أسعى وهي كسنة نمك أرقام تجمع بها كراكنا لماني tokko tokko jara lamaan keessaa takkaan xaahira jedhee dhimma itti bahaa jedhe. Maaliif fayyadamna jecha kanatti? Yoo meeshaa lama qabaatte mee okkotee lama jira haa jennu, okkotee lachuu bishaantu keessa jira jedhe. Okkotee sana lamaan keessaa takka keessa najisni buute. Tamii wallaalte yoo tamii isii ka beektu taate walumaan haasa'uun jirtu najisaa taan jigsisee ta qulqulluu taanii dhimma baata. Kamii gargar wallaalte. Fakkeenyaaf yeroo san garte in beeka jettee biraa deemtee yeroo dheeritu ta garam aanu ta bifa tamii fi gargar wallaalte. Bishaan biraan qabdu ammoo. Yoo feetan qabda bishaan biraatu garuu bishaan kanatti dhimma bahuu barbaadda. Bishaan kanatti dhimma bahuu dandeettaa jechuudha. Ulamaa'iin maal jedhan? Bishaan kanatti dhimma bahuu ni dandeetta ammoo lachuutti dhimma bahuu hin dandeettu jedhan. Lachuutti dhimma bahuu waan hin dandeenyeef Lamaan keessaa tokko najisa shakkii malee. Lamaan keessaa tokko xahaaraa shakkii malee. Ammoo wanni nu dhibe maal? Kamtu ka najisaa kamii ka xahaaraa kamittuu dhibe? San maal goote jedhe malaan gargar baafta. Ijtihaalli baanan kana. Yaadde waan yeroo san garte akkaataa yeroon si fakkaate gara najisni irraa dhufe waan hedduu waliin laaltee ijtihaada gootaa jedhe mala dhawatta. Mala dhawatiisa san keessa isumaa lafaa kaatee sammuu wantee qofaa keessaan ooftu waan waan sanirratti qarqaaraa hundattuu dhimma baataa jedhe. Fakkeenyaaf okkotee lama dhasa dhaabataa najisa kee bu'e jedhe. Okkotee lamaan keessaa takka daboollaa qabdi. Takka immoo daboollaa hin qabdu. Najisni inni kama daboollaa hin qabne keessa bu'een yoos waan si qarqaararraa takka tun. Tun ammoo daboollaa qabdi. Tu daboollaa hin qabne sana keessa bu'ee. Tu yookaan xiqqoo fagoo irraa jirti sachi kan of sana keessa bu'ee. Bifa kanaan laaltee alaamaa waan si qarqaaru irratti dhimma baatee jara lamaan keessaa ka qalbiin tantee qulqulluu siin jettetti dhimma baataa kaan jibsitaa jechuu dubbiin. سواء قدر على طاهر بيقين أم لا سواء والقطع قدر دندو على طاهر بشان طاهرة بيقين شكي تقمله أم لا دندو دباتو ما لتفعله يرو بشان أقوته لمان كيس جيرو كان كتقو نجيسة تهي تقو طاهرة yaada dhooftee ijtihaada gootee tokkotti dhimma baatee kaan irraa fagaattu san wanni nu laallu sila namni kun amma bishaan qulqulluu argatuu dandayamoo hin dandayuu hin laallu nu. Osoo bishaan qulqulluu argatuu dandeettu bishaan okkotee lamaan kana mala dhawooftee tokko jigsitee tokkotti dhimma bahuu dandeetta. Osoo bishaan matoorri as dhaabatu osoo lagni as yaa'u bishaan okkotee lamaan kanatti dhimma bahuu dandeetta. Tokko ka shakkite jigsitee ka ammoo qulqulluu ta'uu isaatti amantetti dhimma bahuu dandeettaa jechuudha. Maaliif amma dubbii kana fide inni yeroon ati bishaan okkotee lamaan kana bifa kanaan mala dhawattee itti dhimma baatu yeroo bishaan dhabde qofaa bishaan biraan jirree akkasitti hin fakkaanne. فإن تحير أراقهما يو غرغر ولا له فإن تحير شو يو وريري غرغر ولا له دبين كاوكو شو أراقهما لتشون جسيري بشار أقوتي لما كيف نجيس نبوي نجيس كبول أرجع غرغر ولا له مو ما لا دواتي من اللي دوان كل نجيس بدأي لتشون جسيري yoo bishaan biraa ka qabaatu jiraate silaa gaamatoonni as dhaabate takka lagni as yaa'e takka eelli as jiraate rakkoon hin jirtu dhaqee bishaan qulqulluu waraabbata yoo bishaan biraatu hin jirre hoo hagana malee lachuu jigsee gallaqee wayatayammamu tayammuma godha jedhe bilaa icaadatin deebisuun maletti maal jechuu isaati bishaan kana lachuu jigsee yoo bishaan biraan jirre biyyatti dhimma bahee tayammuma biyyatti dhimma bahee baratuu jiraanna inshallah akkaataa tayammuma itti godhani biyyatti dhimma bahee biyyeen tayammuma godhee saniin salaataa. Salaata salaatee san hegergaaf bishaan argate deebisi jedhanii salaata san hin deebisu. Zuhurii jirra fakkeenyaaf bishaan okkotee lamaa qaba. Okkotee lamaan keessaa takka keessa najisni bu'ee tamii gargar wallaale. Tamii gargar wallaalan maal jennaan lachuu jigsifirra bishaan biraan qabu hoo tayammuma godhe biyya rabbiitiin hayya godhe salaate bishaan kana osoo qabu jigse heger salaata zuhurii san gaaf bishaan argadhe qadaaba in deebisee lammata salaata moo akkam jennaan lammata deebisee salaattu jedhanii. Wal a'maa ballaan namni ila hin qabne yajtahidu ijtihaada godhe innillee bishaan lama ka wal bira dhaabatu tokko keessa yoo najaasan buute kamtu xaahiraa kamtu najisaa ijtihaada godhi mala dhabu jennee miti sun nama ila qabu ilaan argu ka ilaan hin garre hoo mala dhawaa innillee maluma dhawa haga rabbi isa dandeechise mala dhawata waan namni wahiin beeku keessaa takka dhabeen takka isiinillee dhabe tam ila dhabe suufuu danda'a Dhandhamuu danda'a. Harkaan qabachuu danda'a. Waan mala dhawuu danda'a. Nama gaafachuu danda'a. Mala dhawsa innis. Ammoo manni isaa kan nama ila qabuutii gaji. Fuulan qabu guddoo. Maal jedhe duuba fa in tahayyara yoo gargar wallaale hoo al'ama ballaan kun qallada basiiran nama ila qabu faana deemee abboo kamti fakkaatti jedhee yaada inni kenneef san fudhatee sanitti hojjetaa jedhe. Mas'alaan tun achi dhumatti. ولو اشتبه طهور بماء ورد توضأ بكل واحد مرة. أما كان مسألة براتي ما جد ولو اشتبه أسوى الفكات طهور بشان طاهرة بماء ورد بشان ورد إيسي والفكات جد بشان ورد إيسي طاهرة وان طهر فريقرو شاهي أجلو لك شاهي أجلو ليه فكذا سبن أبها أجلو ببسيني في سبن أبها أجلو ليه سبن أبين كن yoo ashittoon sun irraa baate bishaan fakkaata. Xiqqoo sukkaara qaba malee. Yoo qodaa bal'atti buuftee keette zamana dheeraa taa'e oomishni sun martuu keessaa bahe hafuurri sun irraa bahe hoomachi sun irraa bahe bishaan fakkaata namuu gargar hin beeku. Okkotee takka ta bishaan kee jiranii fi quluu takka ta bishaan kee jiranii quluu takka ta sadeen af kee jiru walitti fakkaati. Gargar wallaalte mala dhooftee as garagalchitee gamana garagalchitee mala wallaaltee dhabde. Maal goota? Tawadda'a bikulli waahidin marra. Kana fuute takka fuutee wadda'attaan. Eegatti isaan fuutee ammallee wadda'attaan. Lamaan keessaa takka bishaan ta'uun beeysaa miti. Uduu inni akkatti sii guutamaa jedha. Yoo waan bishaaniif wanni biraa ta xaahira ta ammoo waan xahaartine wal si fakkaattee gargar baasuu dadhabde maal goota? Lachuu wadda'attaan. Tana marroo takka wadda'attee fixxee wudu'a guutuu taanis marroo takka taatee wadda'attaan. Akkasitti wudu'ni kan kee jiraa jedhe. Mas'alaan sunis achirra dhumatte. Mas'alaan itti aantu hoo ow bibawlin takkaa bishaan xaahiraatiif fincaanitti wal fakkaate. Alaaqahumaa lachuu ni jigsa watayammama tayammuma godha jedhe. Namtichatu halkan bakka soda'aa bulee quluu lama as jira quluu takka wudu'a ganama yeroo ka'u adda addaan jedhee bishaan duraan as kaatee as jira. Quluu lammataa halkan fincaan qabnaan lafaa ka'uu sodaatee gabbaree ilaalee ala deemuu sodaatee quluu taanitti fincaane. Fincaan kaan ganama yeroo bahu jigsa jedhee achuma kaaya. Yoo inni lafee ganama hirriiba quufee lafaa taa'u fincaan kaaniif bishaan kaan gargar wallaale. Kata mushkilaa gisin geettu. Amma quluun sana wanni quluu sana lamaan keessa jira takka shakkii malee xaahira takka ammoo shakkii malee najisa. Maal goona duuf gargar wallaale mal dhageenna mala dhahee ulatee gamana gargachee gamana gargachee wama takka irra gahuu dadhabe. Isaan waliin fakkaatanii beektaa fincaan ajaa'anii fincaan akka biraa xiqqoo argaan akka biraa jiranii bishaan hin fakkaatan yoo tanaan beeke fincaan jigsee bishaan gis waddaaf rakkoo hin qabu. Gaafa asii wal fakkaatu namtichi guddoo bishaan dhugaa bule dhukkuba sukkaraatiif dhukkuba madiikaa fincaan nama jirjiru kanallee hin qabu fayyaa guddoo qaba. Fincaan akkuma bishaanii adii fincaanee ooma takka namuu gargar hin beeku. Rakkoo dhufte na dubbiin. Maal goota gaafa kana? Lachuu jigsi jennaan. Lachuu gannaqi bishaan sadaffa'aa yoo argatte sanii waddatta silaa shakkii hin qabdu. Bishaan sadaffa'aa yoo dhabde tayammuma godhi jennaan jedhe. Biyyatti dhimma bahi. Mas'alaan yoo namni bishaan xaahiraatiif bishaan najisa gargar wallaale maal haa godhu jennu? Madhabni Imaam Shaafi'ii mala dhawadhuu kamtu xaahiraa kamtu najisa jedhii mala dhahi kamanni kan kee qulqulluu siin jedhetti dhimma bahi kaan isirraa jigsi jedha. Mazhabni ammoo Daawud Zaahirii faana, Abu Thawri faana, Hanaabilaa faana wamaa waa takka lachuutti dhimma bahin jigsi tayammuma godhi jedhan isaan. Eega bishaan xaahiraatiif wanni najisaa tokko bishaan najisaa bishaan xaahiraa gargar wallaalte wamaa waa takka wanni itti mala dhooftu hin jirtu jigsi jedhan isaan. Mazhabni Shaafi'ii ammoo mala dhawadhuu siin jedha. Wayaan sana jala teessi amma laal. Fakkeenyaaf wayaa lama tafsira. Takka najaasa tuqee ni beekta. Surree lama qabda haa jennu. Surreen tokko xaahira. Tokko kana yeroo ati mana fincaanii seentu fincaan si harkaa tuqanii najisa ta'e. Kamii gargar wallaalte. Kasaffaa hin jiru. Yoo kasaffaa jiran kasaffaa fudhattee salaataa ni beektu. Maal gootaa akkuma bishaanii kana mala dhoofta. Sabbo surree diimsicha kanaan deeme moo gurraacha kaaniin deeme guyyaa deengate yeroo mana fincaanii seenee fincaan harkaa tuqan sana kofoo akkam qabaa mala dhoofta yaadde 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 yaadni galteetu yoo gama harka guddaa gama tokko si galchiise ka inni najisi siin jedhe sani fedhaa dhiistee kaan fudhattee sanii salaata. Yoo wal si fakkaatee dadhabde hoo lachuu fuutee dhiqqa jechuun isaa jechuudha. Sababni dubbii wal fakkaatti. Mas'alaa takka yeroo si himan mas'alaan baay'ee wanni waan kana fakkaataa hunduu kana jala jirti jechuun mala qabata. Warri fuqahaa mas'alaa wahii buusanii si himan akka fakkiitti achi achi ammoo sitti jala deemee mala qabata jechuudha. Mas'alaa biraa ammallee fakkeenyaaf. Yoo fakkeenyaaf bishaan fuutee wadda'atte eega wadda'atteen booda beekte bishaan ati wadda'atteen sun najisa ta'u maal goota? Mee fakkeenyaaf bishaan quluu keessa jira kaas jiru wadda'attee kaatee salaatte. Eegasii waan yaadatti sabbo bishaan quluu awwaddaadheen san bar najaasaa wahii tuqee sareen sun barka salee yeroo as deemtu dhuftee waa keessaa dhugdee bar najisaa bishaan kun jetta. Fakkeenyaaf maal gootane takkaa bara najisa wahii keessa bu'e bishaan awwaddaadheeni salaateen sun qulqulluu ni jette. Maal godhuu qabda? Mazhabni Shaafi'ii waan jedhu deemtee bishaan qulqulluu wadda'attee salaata sanis deebisee salaatuu qabdaa jedha. Takka. Olumaa'in biraa waan biraa jedha. Fakkeenyaaf maalitiin yoo osoo yeroo salaata sanii hin bahin yaadatte zuhurii salaatteen haa jennu osoo yeroon zuhurii dabarree asriin hin gahin yaadatte bishaan ati wadda'attee sun najisa ta'u kaatee bishaan qulqulluu wadda'attee salaatas deebisee salaattaa jedha. Yoo eega salaanni asrii gahee azaananii salaataa ka'an yaadatte hoo kaatee wadda'attaa wudu'an qabdu garuu salaanni zuhurii kun dhumateetti deebisee qadaan baaf jedha maalikiin. Shafi'iin ammoo lachuu qadaa baaf ta'e. Salaata dabre bishaan najisaa wadda'attee salaatisan si wudu'an qabnettu salaatte kaatee qadaa baaftaa jedha. Namni yoo wudu'a malee salaate salaata san deebisee qadaa baasa akka jumhuurri ulamaa islaamaa qabu. Yoo wudu'a malee namni bishaan najisaatiin wadda'ate akkuma wudu'a malee dhufeeti. Namni wudu'a malee ka'ee salaata salaate salaata san qadaa baasa. Inni deebisee jechuudha lammata ka'ee salaata. Ammoo obboloowwan keenya warri Ahnaafaa dubbii kana qiyaasa malee jabeessan. Masjida isaanitti yeroo baay'een bakka nu jiru sana waliin jiraanna, wal ollaa jirra, waliin salaanna. Yeroo baay'ee waan isaan bira itti galtu isaanii jedhu salaata zuhurii takkaa salaata isaa'ii takkaa salaata maghribaa kan fedhe haa ta'uuti. Salaata maghribaa san Ka arra salaanne bar eega salaanni dhumatee himanii beeka. Yoo fedhan isaa irratti himan. Isaa irratti himanii salaanni maghribaa kanu salaanne namni nu waliin asis salaattan imaamni irraanfatee osoo wudu'a hin qabne nu salaachise salaanni keessan hin jiru hunda keessanuu deebisaa jedhanii. Hundi isaanii ta'anii salaata deebisanii salaatan. Waan imaamni wudu'a malee nama salaachise. Tuleen dubbii qiyaasa malee jabeessu. Imaama wudu'a yoo dhabe isuma rakkoon isa mudatti malee uummanni kun waan rakkoo qabu hin qabu. Uummanni kun wudu'a qaba. Kanaafuu uummanni kun salaanni isaanii sanii jedhee hin badu. Imaama bade malee. Wanni bakka sanatti xiqqoo gargar baasuu nu barbaachisu wudu'a dhabu'uuf najaasaa qabaatuun walirra jabdu'u haa beeknu. Yoo ati wudu'a hin qabne salaata salaatte salaanni kan keessi hin jiru. Yoo ammoo najaasaa qabaattee najaasaan salaatte fakkeenyaaf jaaketii tokko kan ejjita jira. Inni qajeeltee lafti hin qabbanaa aboo yoo masjida seen ofirraa baasee achi fannisaa. Haga karaa deemu akka qabbansi nan oofne kaaya dhayitee najisa ammoo masjidaan seente. Yoo ati dhufte kun uummanni salaata jira irraanfattee dagattee salaata uummata wajjin seente jaaketa kan kee sihii qabu. Jaakenni kan kee kun maarre najisa. Salaataatti seente. Jaaketaa jaaketa najisaa kan qabda. Salaatanii irraa bahan. Eegasii yaadatte salaanni kan kee hin badu. Salaata deebisee hin salaattu. Salaata keessa yoo yaadatte hoo salaanni sirraa hin cabu yoo suma sirraa baafta. Jaaketa kaan sirraa baaftee suma darbita. Fuuldura achi darbitee bakka nama hin tuqne achi buuftee ofirraa salaa kan keetti fuufta jechuudha. Yoo wanni waan ati sirraa baasuu hin dandeenye taate akka kofo'o. Kofoo kaantu najisa. Mana galee dhiqa jettee yeroo silaa mana galtu hojii keessatti sirraa najisaa. Mana galee sirraa jirjiiree dhiqa jettee yeroo mana galtu salaanni masjidaa kalaa'e dagattee tuma irraanfattee sihii kofoo kan qabu waddaattee tuma masjida qajeelte. Masjida kan dhuftee salaata seente. Sika salaata keessa jiru yaadatte. Akkam gootee sirraa baafta kofoo. Saffii dura kee dhaabattee kofoo sirraa baasuu dandeessaa? Hin dandeessu. Yoo wanni waan jajjabduu akkasii sirraa baasuu hin dandeenye taate salaata keessaa baata guutumatti salaata keessaa baatee sirraa baaftee waan biraa hidhattee salaata deebitee salaatta. Yoo eega salaattee yaadattee mana galte Allahu akbar sila daa kofoon salaateen kun kofoo najisaa kan isa duraan dhiquu barbaadu naan dhiqne masjidaan dhaqee salaateessa. Salaanni kan kee jira. Salaan kun keessi bal'oo bal'inni sanii ilaallee irraa haa fayyadannuu jechuudha. قال المؤلف رحمه الله فصل أما باب دلو كيس جلكم باب بشاري كي جرام بيتني باب تقفعاتي فصل تقفعات العملا حاجة كمان بشان دبتا أرفه فصل فصل تقفع في استعمال الأواني قدرت إما بهو واي قدرت إما بهنسا لالشته دبتا فصل كنيجة Faslii kana keessatti akkamitti meeshaa qabnu kanatti dhimma baanaa maal maaliif dhimma bahuu dandeenya maaliif dhimma bahuu hin dandeenye maaltu nu gaya maaltu nu hin geenye maal maaliif waa nyaatuu dandeenya waa dhuguu dandeenya kana nu barsiisuu hedaa jedhe. تحل الطهارة من كل إناء طاهر إلا الذهب والفضة. تحل نجاية حلالة تاتي نجايتي الطهارة في كل كليسون من كل إناء بشان قدا كيس جروهن دانو بشان قدا هند كيس جرونو في كل كليسون داني من كل إناء قدا طاهر قل كله ويلكا قل كله تهيهن ديو وان كيس جرو إلى يسوع لم تجيب بهونها تتنياتا هاتاتو تتؤغن هاتاتو تواتريقة هاتاتو تواتركاية هاتاتو وان لم تجيب بهو كان هندانو إلى عجل ما الجردوبة تحل حلالة تاتي نجهتي الطهارة إفق القليسون بشان من كل إناء Weelkaa keessa jiru hundayyuu weelkaa sun akkam ta'e xaahirin ka qulqulluu ta'e. Qodaa qulqulluu keessa bishaan jiruun if qulqulleessanii if xaharatanii lafaan dhiqachuu wadda'atuun ni gayaa jechuusaati. Bishaan qodaa qulqulluu keessa jiru hundaanuu if qulqulleessuu ni dandeettaa jechuu gabaabinatti. Qulqullinni sun qulqullinni guddaa lafa dhiqatan tahu, qulqullinni xiqqaa wadda'atan tahu if qulqulleessuu ni dandeettaa jechuusaati. Illa zahaba yoo meeshaan kun zahaba tahe malee, wal fiddata fiddaa tahe malee, meeshaaf ziqaya jechuudha. Kana lamaanitti dhimma bahuu hin dandeettu. Sahnii okkotee dahabatti waa nyaatu waa dhaabatu hin dandeessu jechuudha. Dhoowwama sun haraama. ما رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح مسلم كيف تجر كأم سلمة أديسته البخاري مسلم كيف تجر أم سلمة أديسته كيف مالك الذي يشرب أو يأكل في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. نمني qodaa dahabaatiin waa dhugu aanan itti buufatee buna itti buufatee quluu dahabaa qopheeffatee takkaa fiddaa kun fiddaa jedhe yookaan fiddaa innamaa yujarjiru girgiruun inni godhu sun yujarjiruun kun sagalee yeroo namni waa dhugu lubbuu namaa keessaa dhagayamsa gijijig dhugu san girisiisan inni isiin sun fi baxnihi garaa isaa keessatti naara jahannam ibidda jahannam taatii jedhe rabbiin samii isa gubaa haraam jechuudha. Kanaafuu waan nama miskiinaa ka waan qabne qalbii balleessa amantiin boonaafis guddisuurraa nama fageessisee hawaasa walitti kaleessu yaalii waan gootuuf kana lachuu haraama godhe rabbiin guddaan. Walmaxliyyi bi'ahadihimaa ammallee wanni hallame haraama bi'ahadihimaa tokkoo jara lamaaniitiin hallan. Quluma tan teetana dahabaan hallite takkaa fidda'aan hallite bareechiste haraama waatti dhuguu hin dandeettuu jedhe. بحيث هذا يتحصل أرقم جده منه قلوتا تيتريا شيء بالنار جدا تشور سامال قلوتا تيتر ذهبان حلت ذهب جدي كلمة ذهب بريدا كلمة جدي بريد ذهب فكيك مو أسمين شيء كيش قلوما قلوم خاتاتو بقى هاتاتو هم براتو هاتاتو سليلا هاتاتو اسم قلوتنا gubbaa sanarra dahaba dibdee dahabaan hallite dahabaan hallitee waa itti dhuguun haraamaa jedhe. Dahabaan halluu kana bakka lama gargar baafna. Yoo yeroo nu ibidda siinee quluu ture ibiddaan oo'ifne dahabni kun ka walitti dacha'ee irraa gajjigu taate haraama waa itti dhuguun dahabni sun gudda'a. Yoo ammoo ka haga fedhan oo'isa waa keessaa gadi hin jigne taate wamaa dahabni sun maquma malee waan jiraatii miti waa itti dhuguu ni danda'anii jechuu isaati. Quluu dahabatti waa dhuguu hin dandeessu jenneeni tafiddatti waa dhuguu hin dandeessu jenneeni wanni jara lamaaniin hallanoo diban yoo wanni kun waan guddoo taate ka yoo oo'ifne irraa baqu gayyaa'u yoo taate itti dhuguu hin danda'an haraama. Yoo ammoo waan xiqqoo taate haga fedhan oo'isa wamaa irraan dhufne taate wamaa ni gayaa halaala jechuu isaati. فيحرم حرام استعماله دابا في فدة استئم بهون على الرجال والنساء ديره دبرتين لذلك حراما جد. في الطهارة طهارة فرة كيسة لفاندقته تكامو ودعته كيسة والأكل والتجات كيسة والشرب والتؤب كيسة وغير ذلك وهم بريسفة كيسة. دابا فدة إلا موجبة جنو هندرت حراما أجل. Wanni haraama ta'e maal? Meeshaa isaanii saniin lafa dhiqatuun, wadda'atuuniin, waatti nyaatuun, waatti dhuguun, bareechifatuun, manaan bareechisuun sun martuu dhowwamaa jedhe. Dubartiin qofaan dahaba kaayattee, harka kaayattee, gurra kaayattee, morma kaayattee ittiin bareechisuu ni dandeetti. Ammoo jiruu ofitti dabaltee, meeshaa godhattee, siree godhattee, barcumaa godhattee waliin bareechifachuu akkas hin dandeessu, haraamaa jedhe. وكذلك أكثم وكذا أكثم اقتناؤه هرتون جدي بلا استعمال يوكت في إما بالتاتي dhiiraf dubartiin irratti dahaba itti dhimma hin baane bitatanii mana naqatuun haraama, dhowwamaa jira. Maal eega takka horatee mana jiraate itti dhimma bahun malaa mire saniif haraama ta'ee. Hatta almayl haga muka ilaan kuudhatan ta'uu dhawutti jedhe min alfiddati ka fidda irraa ta'e muka didiqqaa keessa kaanii ilaan kuulatan san mayliin isa san haga hagas ga'utti jedhe. Mukni sun guddoo fidda irraa tolfama, akka inni ila nama miine, foon nama, gogaa nama miine, haga muka san ga'utti haraamaa jedhe. Barumsa keenya kaardaa kana asirratti dhaabne, haga barumsa itti aanu keessa wal geennu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam.